Kitaaba haga barbaaddan haradha, saayikooloojii haga feetan fidadha, loojikii fi falsafaa haga feetan, filsifinnaa feetan fidadha, ragatu jira, as bayaa dubbadha. Of beekuu jechuun mata dureen maali? Dursi of beeki. Namni of hin beeyne akkamisa? Aslan namni of beeku jechuun maal jechuu? Waan biraa maa inni wanni biraa an nama keessatti saba qabaa, saba keessatti Oromoodha. Namni kana wallaale hin jiru addunyaa tanarra. Biyya keessaa dhalate, ganda keessaa dhalate, namni wallaale hin jiru. Ganda ofii beekuun, biyya ofii beekuun, saba ofii beekuun, goota ofii beekuun, hayyuu ofii beekuun, kana namni wallaale hin jiru. Jirutu si barsiisa, kana dirqamatu si barsiisa. Hattaa inumaa ofuma beekuu, saba ofii beekuu wanni jedhamu kunu, biyya ofii beekuu wanni jedhamu kunu, jalqaba kan barsiise Qur'aanumaa. Aslan seenaan jalqaba Rabbiin Qur'aana keessaa aayaa 100, suuraa 114 keessaa suuraan jalqaba eegalte suuraa Faatihaati. Suuraa Faatihaatti ta'antu Baqaraadha. Baqaraa yoo dubbiftee fuula la 1 fi 2 dabartee, sadaffaa dabartee, afraffaa dabartu, osoo seenaa takkan hin Rabbi jalqaba seenaan Rabbiin Qur'aana keessa dubbate seenaa Aadami, seenaa abbaa dhala namaa hundaa. Awwala irratti maaliin kaase? "الحمد لله رب العالمين" jechuu, Rabbiin beekii mata duree jedhuun dhufe awwala dubbiin Qur'aanni. Boodarra qabxii seenaa wayta eegalu Aadam irraa gadi eegale Rabbi. Kun maal akeeka beektaa? Namni abbaa ofii beekuun, fira ofii beekuun, gosa ofii beekuun, saba ofii beekuun, jalqaba namni of beekuu qabaa akka jedhu dhugaadha. Jalqabni immoo Qur'aanni wayta eegalu kitaaba dura addunyaa tanaa dhufe, maanuwaalii dhala namaa gara namni dhama'ee olii gadi hin deemne kallattii namatti garsiisu Qur'aana kanatti amane. "ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه" jedhee eegale. Awwala "هدى للعالمين"، "هدى للعرب" hin jenne. Qajeeluma dhala namaa, qajeeluma jinnii, qajeeluma malaa'ikaa, "هدى للعالمين", caalama hundaaf qajeeluma kan ta'e jedha. Araba hin jenne Qur'aanni. Jalqaba itti eegalu Rabbi Qur'aana keessatti awwaluma Faatihaan itti eegaltu jalqaba "الحمد لله رب العالمين" jette eegaltu. Rabbiin nu gabbaru Rabbii gosa tokko ka ganda tokko qofaa miti. Rabbi addunyaa kana guutuu dhabamarraa argamsiisee har'allee to'ataa jiru, horataa jiru, ka borillee dhabamsiisuu deemutu isa gabbaraa jirra. Isa wanni hundi isaa gadii, ka inni waa hundaa olii, ka wanni tokko isan caalle isa gabbaraa jirra. "الحمد لله رب العالمين" jennee jalqabne. Itti aansinee seenaa abbaa keenya Aadamii baranne. Seenaan Qur'aanni awwala jalqabe seenaa Aadami. Asirratti wanni si galuu qabu laal, Qur'aanni erga dhala addunyaa kana ergame, qawli addunyaa kana guutuu erga dhufe, jalqaba Rabbiin barsiise, ergasii Aadamiin barsiise. Of beeku jechuun awwala Rabbiin beeku, achi booda wantoonni biroo itti aana. Yeroo Albertan karaa sabboonummaatiin Oromoo Rabbitu nuu kenne, ani Oromoodha, foonii jasada kiyya, qaama kiyya akkatti ofirraa dhiquu hin qabu. Waakkachuunuu haraama. Oromummaa waakkachuunuu haraama hin ta'u. Namni abbaa isaa waakkatee gara birootti of dabsee hafuura jannataan argu jedhe Nabi Muhammad nu barsiise. Kana saba ofii jabeeffatu, biyya keessaa dhalatte dursa kennuun, amantii keessatti ta'e, guddina keessatti ta'e dursa kennuufi, fira ofii maxxanfachuun, naannoo ofii tikfachuun, biyya ofii guddifachuun, diinagdeedhaan kallattii silaa dhalli namaa ittiin guddatu guddisuun dirqama keenya. Kaayyoo lama qabna: tokko addunyaa tanatti Rabbiin gabbaruu, lammaffaa addunyaa tan ijaaruu. Addunyaa tan ijaaruu dura biyya kennaa eegalla, godina kennaa eegalla, aanaa fi biyya keessa dhalannirraa eegalla. Nu ilaallata. Safiinaa doonii takka keessa jirra waan ta'eef, doonii takka warri doonii cabsuu deemu harka cabsina malee hin dhiifne. Warra doonii takka, addunyaan tun doonii takka keessa jirti. Doonii yoo cabe bishaan nama hundatti yaa'aa, achi booda walumaan halaakamna, walumaan hundi keenya salphanna. Warri doonii tuttuquu deemu doonii tan akka itti tiksinu. Gaafa addunyaan tun dukkana qabrii keessa turte, dukkana keessa turte, dhal namni addunyaa tana dukkana keessaa baraare abbaan keemistirii eenyu akka ta'e bari dura of dura deebi'ime. Waan har'a saayintistoota akka biyya tokkootti yookiin aanaa tokko gad deebitee naasin, akka addunyaatti irraa haasame, akka addunyaatti Islaamni maal akka ta'e hubadhu. Warroonni mataan isaa dalagu saayintistoota ta'ee ogeeyyii addunyaa warri silaa waa addunyaa kana sochoosu jedhu warri insaafa qabu warri haqa argu ka ijji isaa hin jaamin islaamummaan arrabsine takkaa Nabi Muhammad hin arrabsine. Saayintistoonni addunyaa Nabi Muhammad irraa maal haasayan? Umar ibn Khattaab irraa Abu Bakr irraa maal haasayan? Jedhii mee dubat deebi. Bar sadarkaan sahaabaa bar matsaaf quddus keessa jira bar sadarkaan sahaabaa. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. Fakkii isaanii Rabbiin biqiltuu biqiltee of biratti biqiltuu bira buuftee biqilchite jedhee Muhammadun Rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. قرآن ويتا آية سنقد فيدي إجتي وانجيلا ككومو ففي هروا كيستي صحابون رسول ربي ألفين إساني تقامو ألفين إساني دبتمو ربي دبتجر. Matsaaf Quddus akkuma isin beektan yeroo 24,000 ol addunyaa tana gubbatti haaromfame seerri maxxansa isaa maxxanfame yeroo seenaa isaa beekan hin beekanii. Jechoonni dhugaa hedduun keessaa bahanii dharrillee keessatti makamu. Garuu haga har'aa dhugaan haga tokko keessa hin jirti dhugaan Matsaaf Quddus keessa haga tokko hin jirti. Umar ibn Khattaab gaafa Beetal Maqdas banuu deemu gaafa gabricha isaa wajjin gaala yaabbatan ilmaa riwaayaan gariin gabaasni gariin harree yaabbatanii deeman jedha Umar ibn Khattaab Madiinarra. Kiiloomeetirii 1000 ol gaafa biyya san dhaqu osoo hin deemin dura qeesiin kiristaanaa warri Falastiin keessa ture gadaa Umar ibn Khattaab. Wayita Abaa Ubeydaa fi Khaalid ibn Walid fa'a Falastiiniin bananii jedhan namni qulfii Beetal Maqdas yookiin Beetal Aqsaa nurraa fuudhu nama nuti kitaaba keenya keessa beeknu ta'uu qaba jedhan. Namticha bifa isaa akkanaa ka huccuun akkan uffatu kan gaala harkifatee deemu isatu kitaaba keenya keessa akka kakuu moofaa keessa dubbatametti isatu dhufee qulfii Beetal Maqdas nurraa fuudha jedhe qeesichi. Sababa sanirra dhaabbate Abaa Ubeydaan ka Umar ibn Khattaab Madiinarraa affeereef xalee achi barreessee dhuftu malee jedheen. Wayita Umar Falastiiniin bira kalaa'u tarataraa farda osoo tarataraa yaabbatan gaala carraan akka tasaa ta'ee gabricha irra bu'e. Gabrichi gaalarra jira Umar gaala harkisa. Qeesichi gadi ilaalee fageenya irraa gaara gubbaa gadi ilaalee arge Umar ibn Khattaab. Namtichi nuti jennu kitaaba keenya keessa beeynu kan kakuu moofaa keessatti nuu dubbatame kan maftahaa Beetal Maqdas qulfii Beetal Maqdas nurraa fuudhuu deemu kunoo dhufee gabbu'a waadaa jirtu isa wajjin barreessaa akka nageenyaa fi tasgabbii nuu kennu akka nullee gibira kenninu waadaa nu gaafadhaa gabbu'aa jedhee qeesichi warroota kiristaanaa affeere kitaaba keessa jira kun. Dubat deebi'aa. Dubat deebi'aa warri Filisxiinii wal qabatu barreesse hedduutu jira. Kiristaanonni seenaa durii of duuba deebi'aa dubbisaa. Kiristaanota Falasxiin. Falasxiin keessa kiristaana jira. Kan waliigaltee uummata Islaamaatiin hagarraa achi keessa jiraatan. Ka bataskaana achi keessaa qaban. Jira hagarraa. Ulfinni sahaabaa Rasuula Rabbii Matsaaf Quddus keessa dubbatamu, Macaafa Qulqulluu jedhamu kana keessa dubbatamu. Kanaaf haasawa dheeraa keessa hin deemnu dhumarratti wanni walii dhaabnu warri fagoollee warri dhihoollee warri nu jaalattanillee warri nu jibbitanillee har'allee borullee iftaanillee haga addunyaan tun jirtu haga samiin tun hin caccabin haga dacheen tun hin burkutaa'in haga qaamni kun hin bututin wanni nu baruu qabdan amantii keenyaa ol filannoo tokko hin qabnu amantii keenya dursa ol filannoo tokko hin qabnu amantiin keenya sarara diimaadha waan kamuu taanaan amantii islaamaatiif jecha dhadhahachuuf qophii jirra tanu nu quba qabaadha islaamummaa walii haa kabajnu amantii walii haa kabajnu waliin tuquun wal hiraarsuun lagaa fi gandaa wal qooduun waan gargaraa walitti buusanii ajandaa adda addaa uumanii wal facaasuun kaayyoo aadaa teenyaati miti safuu kaleessa irra dhufnellee miti waan biyyi kunillee irratti jiraatee as gahee miti warri ajanda adda addaa kaasee achi keessa waa qocatuu barbaadu gariin ni jira. Of duraaf immoo wayita namaa gorsa kenninu wayita namni tokko dogongoru wayita namni tokko waa balleessu tasgabbiidhaan yoo gorsine tarii nuu deebi'uun mala tarii nuu sirraa utu mala. Gaafa ijoolleen qeensaan fuula si cirte dura quba murutti hin fiigin qeensarraa ciri wanni ittiin si cirte sun tokko qeensa. Qeensatu.